Waya dhiquu jirta? Ee, anam waya dhiqa. Har'a olii jala oolte. Ee, har'a ijoollee na oolcha ee malee garaa na dhukkuba. Ayyee. Innaan ta'e kana mina miicu hin jiru waya miican. Ayyee. Ee kun. Amma anas gaafadhu akka inni tika. Hanga bulee Bulee kan bulee anna gosi maal? nooni tamma wayye. Ayyee warreessa. Warri kiyya gooro fugu. Ayyee. Ee. Duumaan tarmaan si baase wanti jala golba kanaa si baase. Barbaadu jii barbaadu jii na armaan na baase. Ayyee. Ee irsaaqa barbaadan. Ayyee. Ee. Hojiin tattee maani kan maan argatte hojii maan hojjechuuf jirta? Ana achi loontis. Ayyee. Reelle. Loon atis fayyadu. Hawqa sonee. Reelleen. Ee ree ollaalee nama hedduu jira. Rabbi kulaafa Ayyee. Warra hulaa hormee tokko fa nama hedduu achi dorisatis. Ayyee. Ee. Duuba laftee dhuftee fi gorofuu gigiinaan jette gorofuu gigiin hin eessatti argamtu? Gooroon fugugi. Maqa walti qabaati mooyyale kaati armaan mi'oota tuqaa gooroo xumuloon foguu jedhanii lafumtaan keessa jiru nallee ollaan keenya. Ayyee. Duuba laftan cuf keessaa akkamitti fagaattee barbaadu jiiti labsuun hojiin hin jirru moo akkamitti fagaattee garan dhufuu dandeetti? Farda kan jettallee irraan gad buutee. Hojiin gara keenya hin jirtu. Ayyee. Itoophiyaan nam hojii hin qoratu hojja nam qoratee lamalee maqa nam balleessiti. Mucaa tissera naan jetti. Ayyee. Waan kan dinna akkanatti gadi dhidhibnee kuun golbaan ba'a. Ayyee. Ee. Sila hojiin maqaa malee hojiin sila hin jirti maqaa namni Hojiin akka hin jiru. malee. Beesallee hin xiqqo. Ayyee. Ammallee maqa nam nyaatan dansaan. Ayyee. Qaloon ebelu tissee ebelu isaan namaan jedhani. Arayilallee nu waqasan jibbaannee yaa. Ayyee har'a maan gara golba kana akkas namaan hin jirani. Hin jedhan achi nam hojii jedhani mucaa hojii ebelu kee jirkaan jedhani. Nam kaazii jedhani yaani amma guddoo nam ishiman. Ee ishimatan feenanullee achi yaa. Kanaaf ada Itoophiyaa kan keessatti amma jetteen lafa kiddii bokkuu mooyyalee dirree kan keessallee akkan deebiifti gartee borboridhaa sirdanii san cufallee wal baqqabi. Ee. Laftan keessootiin kanaaf nam hojii hin argan. Hin argan achi warri Itoophiyaa nam Ijoolleen waqasan. cuftiin iyyuu ijoollee nam garaacha beelbanaata dirree hin cuftiin haabbootiin horii qabdutti cuftisiitu iyyuu Warri namni achi haatee golboo hawwatan. obbatti golboo obbattee huun achi achuun gabbattuu guurrattee ati amma fuula keessa eessi yaatan hojii barbaadachuu yaasiin jettu namni gaarii tokko keessa deemu. Kanaaf akkana achi yaa maqaama kan dinnaaba orooroo ban. Ayyee duuba ani si gaafadhu abbaanuu qara loonii gaal sadeen aanan mi'aan kotti duuda walitti qabi cufa qabu. Kasadeen aanan mi'aan kopha qabu. Hakotii duudallee kopha qabu amma taphaa barootiin cuftii akkana san cufa qabu. Yoo hojjaa keessan bulloo yoo keessan Amma fidan keessa bulloo. yaatan wanni san keessa yaatanii maal ata booni qaba. Alaa boole namni horii hin qabu. Ayyee. Looni gaalallee hin qabu. Ayyee. Fayyuun keessa du'a kophee naan bitu hidha naan bitu. Keessa ani ajjeeseen jiraan jijjiin du'ee dhalaaniyyaa kophaate kennuu hin danda'u tanaan na tanaan na iltaamsa. Ayyee. Ee oma keessan fuudhan tagaara na taate. Kanumaafuu adoo addee. Handura namaa kennan handura kaallee abbaa malee hin baafatu. Ayyee. Guddoo gaargallee iyyuu dhiismee na waraabini. Meeshuma wanni kun dhaamsa beektaa addaan akkuma karaan wanni kun dhibbi kun kuleedduu jira nu gara gubbaa kanatti dhuu gara gubbaa jiru kun adoorii qabaanne odoo ijoollee jala qabaanne odoo baane ijoollee teen tamaarii keessa nama hojii hin argannu dadhabe nama hojii hin jira duuba hajii hin hojjetu gara golbaa kan gabbu'a jala golbaa kana gabbu'a dukkanne golleen Ee. uraan Ee walta achaluu yamma gollolli jira. Achi keessa kan yaatani duuba garkeen kanatti agarree nama horii nuti si jedhan. Ee. Yoo nu laallu mindaan achitti yookaan damoosii mushaaran isa kaffalamtulleen shiliingi 500 faa 1500 faa namni akka malee nyaatu lafa 2000tu hin jiru. Ee anu 2000ntis. 2000 kun duuba amma birri 600 400 afurillee birri 800. Guddoo. Gara na kun 1500 nu namni nutis dhabuu jira. Maqaama kan akkam baqan. Maqa kan din. Ayyee. Isin beektaa amma maqaama kan din. Ayyee. Hojjattee belu isaan jedhani hojjanu manu goolelle dubbisenne amma nam diqa kana nu hoolille yaanu. Qara maqaan keentisse dhab isaan nu waa akkasulee Itoophiyaa keessa hin jiru. Ayyee. Amma achi nam hojii jedhani duuba shima qabna waan akka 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 achi wanni hin tanatti akka nu oofu. Ahaa. Ee akkas. Kanaafi jechuudha. Akkas. Amma maan dhaabda warra Itoophiyaa kana amnu akka nu Warri iyyuu keessaa Itoophiyaa maan wal maqaa dhaamta. amma amma tisse nuun jedha kan lakkisee onni haa ijoollee mujii akka keenyaa sun nu shimee baadallaallee nu buusee Shaayii amma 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 warri Itoophiyaa jala si qoratu shaayii illee hojja dhaabatu teessoo kaan irra hin buusan. Kophaatti ufi shokonatanii ufuma kopha wanni jedhan. Hojja warri akkuma warra keenyaas wam nyaatu nu fide. Kunneen waan achi yaanuuf dhibi qam Itoophiyum tan teenne daangaa lafteenallee namalee. Kanaafuu warri Itoophiyaa namujii nu yoo nu ulfeesse iyyaan soloolo oowwuudha nu balleesse golboon. Ammallee tiittan nam nyaata ijoolleen hedduun hara taariyyaa seennaan. Horii keessatti. Horii keessatti fitte tana nu oofe. Warri jalqaba kun ijoolleen gara gubbaatu guddinachuu jirti yeroo dhageenu ta gibbii namaa galtettiin yookaan bolota nama kana galtettiin horii fisitu akkuma warra faamilii kaan akkuma warra sun silaalan jedhan kun ijoollee warraa silaalan jedhan wanni kun akkam. Akkasuma dhuga dhuga. Ijoollee warraatu jiru nu shiman ijoollee warra siin iskuul yaadee nu horii tissinee gallullee akka malee nu laalanii akkuma maatii tokko nu laalan gololillee nu tokko. Gaaf dura gubbaa Itoophiyaa kan hojjettu haatiniin. An duri baddameetti kan hojjedhe gaasii guddoo gaargalee finni dhabee akka irra goree achi baqate. Garana tokkoon lakki waliin fakkaatu na qaadisin isee waan keeddamu. Ee guddoo garaan naama. Warri kun fakkeenya warri amma gubbaa haa hojjetan kun ijoollee teenallee akkas nu laalaa jettan sagaleellee gaa nuun kennu jettan ammallee sun biratti maqaa qabnaa jettan. Raachi qofaan du'a. Amma fakkeenyaaf yoo akkam ta'an jijjiiramni kun dhufee fakkeenyaaf akka ijoolleen fula gabbuu gubbumtanatti fula altaatti manumtaanutti gorte hojjattee kaasii fi ooftee uf jijjiirtee warri qajeeltallee jijjiirtee jettu. Warrummaan Itoophiyaa maqaa dansaa namujii sun calla nuu kennuu qaba. Nu tuffatee yookiin nu jibbuu hin qabu. Baadallaallee kan dhaabatan nuu kennuu malan. Baadalla goggogaa eelee irraa fuudhee nuu kennanuu fi kophaa kanaa saliiddii koosaratan. Yoo warri akkuufi nu gololcheetti namujii nuun jedhe rakkoon hin jirtu ammoo waan kan sirreeffachuu qaba warri Itoophiyaati. Wanni namujii warra dhoowwutan. Akkas warri keenyaatu afaan dansa suniin shiin'ee ijoollee ta'e guurratu warri solooloo. Amma gam keetti deeman jijjiiramee atini argatta maan kun hojii argu kopheellee hobmoonnee ta'a. Kopheellee qab hidhaa tolchifaa naa warra naa biti. Duuba. Mucaa warra kajeeshii keenya jiru galchi. Hallee mucaa boolisa mooyyal jiru. Waan kan cufe adanuu bituullee baate tam ijoollee isaanii guurra nun dhoowwan. Itoophiyaan malu gumi ijoollee isaanii irkaan hin qabatu. Achuma borda qoo'ee nu reeban. Ammi akkanaa kopheellee dhiqataa faana baafata. Antillee dura waan daara si baate. Isiillee gulan dhiqan. Gali golboo. Arna baasee irratti ijoollee iskuulan nu oolche. Ijoollee iskuulan nu oolche. Amma wayata dhibiin qabdu maaliif mijaaba keeyyate yookaan shiida. Iyyoo lafti loowwiti. Sunumaaf mala ayyaaniin wayaa hedduu taatan malee tabaaggi keejje. Borsa keessa qaba. Ogumaa fedhe keejje. Malee taabuu wayaan jirtu. Taabuu wayaan jirtu. Tagaraachaa deemnu. Ijoollee isaanii guurran lakke. Guddoo taabuun hin jirtu. Akkanaaf ijoolleen ta'e yoo hojjette ittiin jala hallee gabbuute ittiin jette horii hammaan tochuu malta tammu qubii wayii faa yookaan baankonni faa waan akkana waan qabda qabda. Lagge waan akkas hin qabu. Warri sunuyyuu isaan qubsiifnee adoo san jabaattan. Kanaafuu sila niitiillee orman nu fuusisa. Waan akkasillee guddoo hin jennu sigaaruma caatee hojii argannu nu jabeessina. Nadheellee warri nu isa fuusimne taabuun guddoo hin jirtu guddoo waas hin qabu. Tan biratti fakkeenya nadhees yoo fuusaniitiin taabbaa jedhan eegi warri si fuusan dudduuba maan hin bulfatu hojii dhaabbatan qabda kan malee. Warri nu hojii san wal dhageettanii horii jabeessitanii. Isan lakkifnidha taan taa waamu waaqa duubaati waaqumti kadhanna taan immoo warri nu san lakkifnidha guddoo abdii irra qabna yaaliin. Sila akkasuma duum sila humkan keetiin yoo hojjettee Wanni kiyya kiirreen qaba. Dhiisirreen qaba. Dhiis dhiis irreen qaba dhiis hojjedhee illee bulchoofe. Sila seerii ammoo aadalleen akka sila qabsiiftuu akuufatte sila. Seerii hamtuu seerii baran gubate jechuun baran gubate. Ol ba'ooti kun gubate obbo Marree. Seerii hin jiru gara keella lafti firii loon fila fira oolan. Seerii hama. Mudoo kan fee seerii hangaa karaaniti seera haloo haaliniti. Kan baandira. Aadaan silaa namni akka aadaa dhibii yoo danda'ate silaa kun jireenya namaatiif iyyuu jirutti iyyuu silaa waan hojjetaa walii qabattee walii kuufattee man tokko jaarrattee horii tokko horattee silaa akkasii fuudhuun mallee bula haalaan nama buufte. Yoo borduo eenyu kuusa. Yoo lakkisas hojii warri Itoophiyaa katti seenama. Naa rabbi beeka. Warra beeka ee waachaa naaye. Iyyaa beesi arrabsuuf hin akka waan argatu suni. Walaaf keeyyadhi nam jiru tuutu beek. Shiriinki qar shiriinki odhibbi humu tokko kan maal lafa keeyyadhani. Ayyee. Nara radda. Qaratan dadhabne golgoo galle ammallee nu waraabu dhuftanii nu warraabdan. Amma yelam jabaaddi. Jabaaddi wal jajjabeessa. Akkanallee jajjabaa.